Waata. Warra waaqni abaare kormi maqaa wallaale, warra waaqni eebbise kormi maqaa leellise. Waata. Waaqnu lagi abaarsa ijibbaatan araarsa gadhee seenaa xureessa. Meekeen goota faarsa. Meekeen goota faarsa. Qalee fiindaachii baasa. Gurra dhiiraan odeessa gadheen garaa hammeessa. Fitawaraarii Dhugumaa Jaldeessoo. Lafeen goota jabaadha, lafeen goota jabaadha. Lafeen goota jabaadha, lafa keessa jira, lafeessa nyaatamu. Achuma biqilaa Oromiyaa keessa jira, bal'oo jarana. Lafeen goota kuni, lafeen goota kuni, kan Taaddasaa Birruu kan Agarii Tullu. Kan Badoo Dalgaasaa leenca Mogor keessa. Lafeen goota kuni, lafeen goota kuni, kan Elemoo Qilxuu kan Waaqoo Guutuu. Lafee Bakar Waaree goota Bishee Garbaa kan Eebbisaa Addunyaa jirtu waa jarana. Dhugumaan Raayyaa Kumsaa Morodaa biratti fudhatamaaf jaalatama erga horateen booda kaayyoosaa kutaa bulchiinsa mataasaa bilisa taate hundeessuu ture. Kutaalee kaan bilisa baasuun yeroo waan fudhatuuf ofiisaatii bilisa ta'ee kaanis deggeruun abjuu isaa ture. Dhugumaan abbaasaa Obbo Jaldeessoo Namee fi haadhasaa Aadde Dambalee Baaroo irraa bara 1863 Godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Limmuu ganda Qayaamusiitti dhalate. Dhugumaan Atsee Minilik 2ffaan daangaa bulchiinsa isaa yeroo babal'ifatu yookaan yeroo weerara gaggeessu reefuu dargaggeessa lafaa ba'aa ture. Waan sirnichi hawaasarra qaqqabsiisaa turetti aarii cimaan nama hordofaa turedha. Warri isaa harka qalleeyyiifi hojjetanii warra abbootii lafaan maatii saamamaa turani. Innis taanaan akkuma warra isaa humna isaa abbootii lafaatiif kennaa ture. Ilma koo qotaan badaa qotanii yaa qotaan badaa qotanii ilma koo maashaan maari gari ilma koo lolaan sabaaf lolanii yaa lolaan qomaaf lolanii ilma koo mali kan sodaaf du'anii ilma koo ilma badaane malkaa ilma badaane malkaa ilma koo yaa ilma badaane malkaa. Ilma koo sanyii waa facaasa margaa sanyii waa facaasa margaa korma koo sanyii waa facaasa margaa korma koo ormi mallamaa godharee ormi mallamaa godharee ilma koo yoo fi jabaata malee. Hacuuccaa fi saamicha hawaasa toora dhaloota isaarra ga'uun kan aare Dhugumaan, dargaggoo onnatee finciluu barbaadus argachuun garuu abjuu dhugoomuu dhadhabde jalaa taate. Dhibeen eenyummaas isa dararte. Fincilaa ooluun waan achitti ta'uufii dideefis gara magaalaa Naqamteetti qajeele. Naqamteettis masaraa hogganaa Leeqaa Naqamtee kan ture masaraa Kumsaa Morodaatti hojii argate hojjechuu jalqabe. Yeroon kunis yeroo leenjii loltummaa argatee fincilaaf qophaa'u ta'eefi. Mootichis cimina hojii Dhugumaa erga argeen booda ofitti siqsee icciitii qooduu jalqabeefi. Icciitiin saamichaa duraan beeku har'a immoo ittuu ifee itti mul'ate. Abbootiin lafaa Shawaa fi hoogganaan Walloo Raas Mikaa'el sagalee irratti gaafa wal muddan Dajjaazmaach Kumsaa Morodaan hoogganamee Dhugumaan garas duulaaf qajeelee ture. Gootummaan isaas waan dirree sana irratti mirkanaa'eef aangoon baraan barasummaa ni kennameef. Bara 1928 loltoota Xaaliyaaniitti mudaan muddii cimaatti ta'ee teessoof dhaabbii kan isaan dhorke dargaggeessa kana ture. Dhugumaa Jaldeessoo dirree waraanaa Maayicoo irratti loltoota Leeqaa Naqamtee 600 hoogganee duulchise. Summii xiyyaaronni Xaaliyaanii firfirsan dandamatanii waraanatti hirmaachuun qabeenya Xaaliyaanotaa heedduusaa mancaasanii heedduusaanii booji'anii kaan ammoo ajjeesaniiru. Xaaliyaaniin isaan caalaa humna gaafa cimsattee dhuftus innis Finfinneetti deebi'e. Qabsoon giddugaleessaan gaggeeffamu itti fufe. Finfinneerraa Naqamteetti deebi'uuf Shawaa Lixaa keessa karaa osoo jiranuu tasa saamtonni dhukaasa bananii loltoota Dhugumaan hoogganurra balaa qaqqabsiisan. Meeshaaleen waraanaa fi hooggantoonni isaan rasaasan rukkutanii kufan. Dhugumaanis miila Tigraay Maayicoo isa deebistee rukkutamee madaa'e. Gaafa inni Maayicootti Xaaliyaanii waraanuu deemetti Xaaliyaanonni naanna'anii Naqamtee qabatanii isa eegan. Fedhiin Dhugumaa bulchiinsa mataasaa hundeessuu akka ta'ee fi jaalatee Kumsaatti akka hin makamne kan hubatan Xaaliyaanonnis. Amuruu, Giddaa, Kiiramuu, Lemmuuf Eebantuu haa bulchuuf Dhugumaaf dhiisan. Dhugumaanis masaraa fi giddugala bulchiinsa isaa aanaa Limmuu Qayaamus godhachuun bataskaana ijaarratee jiraachuu jalqabe. Lafeen goota jabaadha, lafeen goota jabaadha. Lafeen goota jabaadha. Lafa keessa jira, lafeessa nyaatamu. Achuma biqilaa Oromiyaa keessa jira. Bal'oo jarana. Lafeen goota kuni, lafeen goota kuni kan Taaddasaa Birruu kan Agarii Tullu. Hambadoo Dalgaasaa leenca Mogor keessa. Lafeen goota kuni, lafeen goota kuni kan Elemoo Qilxuu kan Waaqoo Guutuu. Lafee Bakar Waaree goota bishee garba kan eebbisaa addunyaa jirtu waa jarana. Dhugumaan sirna sanaaf jibbinsa qabaatus Xaaliyaanotatti garuu baandummaa hin galle ture. Of danda'eetuma bulchiinsa mataa ofii uummatee jararraayis adda citee lafa bulchiinsa isaa gaggeessaa ture. Dhugumaan namoota Oromoo gadi aantummaan ilaalan dhugaa jiru itti himee gorsee barsiisee kan galuufii dide immoo akka eenyummaa ummatichaa baranii fi eenyumtuu eenyuu gadi akka hin taane haala barsiisuun adabee fi yoo didanii ilaalcha isaanii nafxanyummaan roorrisne malee yoo jedhan immoo ari'aa ture. Qonnaan bultoonni qotanii akka gumbii guuttatanii sooroman, hiyyummaa jalaa akka ba'anii fi lafti bosonni irraa cirame manca'ee bosonaan akka uwwifamu toora masaraa isaatti bosona hektaara 35 irratti dhaabuun maqaa isaatiin moggaafamee fakkeenyummaa akka ta'uuf ol teessisaa ture. Masaraan Dhugumaa Jaldeessoo, bataskaanni Sillaasee inni ofii ijaarsifate, bosonni itti dhaabsamee fi dawoon inni itti diina ofirraa qolachuuf qotate Wallaggaa Bahaatti amma ammaa hambaalee du'ataman keessaa isa tokko isa taasise. Dhugumaan lallabni amantaa Ortodoksii bataskaana inni ijaarsise Afaan Oromoon akka ta'u baay'ee dhama'aa ture. Waaqa isaatti afaan ofiitiin kadhataa fi galata isaa ga'achuuf jecha innis ta'e dhaloonni toora sana afaan Amaaraa waan hin dandeenyeef afaan isaaniitiin akka ta'u abbootii amantaa amansiisuuf yaalaa ture. Battala sanatti yaadni isaa dhugoomuu baatus har'aaf garuu gaaffii bu'uuraa ta'ee waan darbeef manneen amantaa Oromiyaa keessa jiraniif ka Oromoota keessatti Afaan Oromoon lallabamaa jira. Waraanni addunyaa tokkoffaa gaafa dhumatu Haile Sillaaseen loltoota Ingiliziin deggeramee gaafa biyyatti deebi'u Xaaliyaanotaan walii galee biyya ganeeraan himanni itti baname. Dhugumaan murtoo isaa hordofuuf namoota isa qabanii Haile Sillaasee fuulduratti dhiyeessuuf ergamaniin danda'ee hin deemuu baay'ee na dhukkubaatii na baadhaa jedheen. Dursee qophaa'ee siree ittiin baatamurra birrii xagaraarra naqee itilleerra hafuun koree ciisuunis ba'aan jaratti akka ulfaatu godhe. Finfinnee yeroo ga'us birricha haree qalqalatti naqee haadha warraa Hayilasillaasee manan fuulduratti matta'aa isaa gadi naqe. Dubbiinis Hayilasillaasee bira ga'ee osoo itti hin cimiin salphaan hiikamee ba'ee qe'eesaatti deebi'e. Dhugumaan Hayilesillaasee tuffachuunis maal Hayilesillaaseedha kun Walatta Sillaaseedha malee jedhee arrabsee ture jedhama. Waraanni addunyaa lammaffaan xumuramee Xaaliyaaniinis biyya gad lakkistee erga baateen booda waggaa 10 booda lubbuunsaa darbite. Awwaalli isaas bataskaana ofumaa ijaarsifatetti raawwatame. Fitawaraarii Dhugumaa Jaldeessoo. Ilma koo qotaan badaa gootanii yaa qotaan badaa gootanii. Ilma koo maashaan hin maariganii. Ilma koo lolaan sabaaf lolanii yaa lolaan qomaaf lolanii. Ilma koo mali kan sodaaf du'anii. Ilma koo ilma badaane malkaa ilma badaane malkaa. Ilma koo yaa ilma badaane malkaa. Ilma koo sanyii waa facaasa margaa sanyii waa facaasa margaa. Korma koo.